amma yaada gabaabaa isiniif qoduufan dhufe nageenyi koo kabajaa lafirratti isiniif ta'u jecha ani obboleessa keessan Faayisaadha. Karaa fuula Facebook kiyyaatiin hedduu isaa maxxansiraa namoonni fuula sanaan argitanii comment gootanii fi akkasumas Telegram channel furtuu abbara namoonni argitan hunda keessaniif kana highlight isiniif qoduu barbaadatanii jalqaba irratti barnoonni amma asirratti argaa jirtan kun barnoota hedduu murteessaadha. Hedduu isin fayyadu. Keessumaa dargaggoota hedduu kan fayyadudha. Akkasumas namoota biroo kan fayyadudha. Yeroo isin itti hojjettan yeroo free ta'ee yeroo hojii keessan fala walitti hin buune kan isin barattan kan isin ittiin hojjettanis jechuudha. Karaa biraa namoota hojii qabdaniif hojii dabalataa isiniif uuma. Namoota hojii hin qabneef immoo madda galii isiniif ta'uu danda'a jechuudha. Sababiin isaa iskiilii waan ta'eef akkuma beekamu yeroo ammaa kanatti iskiiliin hedduu barbaachisaadha. Barnoonni namni kamillee barachuu qabu barnoota iskiiliiti jechuudha. Iskiilii yookiin jechuun ogummaadha jechuudha. Ogummaan keenya lafa kamittiyyuu bu'aa nuuf buusa. Yeroo ammaa kanattis immoo yeroon kun yeroo ogummaan itti bu'aa nuuf fidudha jechuudha. Yeroo harka namaa eegnu osoo hin taane yeroo itti hojii ofii keenyaa uumnee ittiin jireenya keenya geeddarruudha jechuudha. Beekumsa xiqqoo sammuu keessan keessaa qabdan gabbifachuudhaan bultoo keessan guutumaan guutuutti 100% karaa ittiin jijjiiruu dandeessan isin barsiisna jechuudha. Inni nuti irratti fuulleffanne barnoota digital marketingiiti yookiin immoo akkamitti gabaa dijitaalaa kana keessa seennee jireenya keenya geeddaruu dandeenya waan jedhu giddu galeeffannee barnoota digital marketingii gadi fageenyaan barsiisna. Sanaaf garuu waan nu barbaachisu namoota kompiitara qabdaniif barumsa basic computer skill baranna jechuudha. Yookiin immoo bilbila keenya akka kompiitaraatti akkamitti akka fayyadamuu dandeenyu baranna. Namoonni kompiitara qabdan waa'ee kompiitaraa sirriitti gadi fageenyaan baranna jechuudha. Kana jechuun akkuma yeroo darbee barnoota IT jennee yookiin barnoota kompiitaraa jennee gibbiitti yookiin kolleejitti baranne sana mujula hedduu garagalchuu osoo hin taane waa'ee kompiitaraa waan isin barbaachisu waan har'aaf isiniif ta'u waa'ee kompiitaraa gadi fageenyaan teoorii kompiitaraa dhufaatti kompiitaraa jenereeshinii kompiitaraa taayippii kompiitaraa guutummaa isaa teoorii dubbisuudhaaf yeroo hin qabu. Dhugumaan isin jira gonkumaa yeroo hin qabu. Yeroon kunis yeroo akkasii miti. Umaas isin fayyadu teoorii sammuu keessan guutuu. Kan isin fayyadu garuu kompiitara akkamitti akka banattu, kompiitara akkamitti akka itti fayyadamtu, akkamitti akka ittiin barreessitu, akkamitti akka ittiin hojii hojjettu, akkamitti akka ittiin bu'aa buufattee jireenya kee geeddartu. Kanatti kan nuti barannu jechuudha as keessatti. Waa'ee kompiitaraa highlight isaa yookiin irra keessa kan nu fayyadu, kan har'a jireenya kee geeddaruu kan danda'u, kan kaardii moobaayilii si guutuu danda'u, kan daataa bilbila keetii si guutuu danda'u qofa barannaa jechuudha. Isa kana sirriitti qalbeeffachuu qabdu jechuudha. Malee mujula hedduu isiniif inni mujula hedduurraa galabbaxxanii yookiin mujula hedduu dubbistanii shamaddaddanii keessa akka dabartan gonkumaa hin barbaannu barnoota akkasiitiifis gonkumaa yeroo hin qabnu jechuudha. Kanaaf beesii kompiitara iskiilii dandeettii kompiitaraa irra keessa isin barsiisna jechuudha. Kan isin har'aaf kan isinii ta'u akkaataa isinitti beeksisa adda addaa hojjettan, akkaataa isinitti barreeffama adda addaa barreessitan, akkaataa isinitti waan onlaayinii wal qabatu kana kompiitara fayyadamtanii akkamitti akka hojjettan waa'ee kompiitaraa akka sirriitti beektanii jechuudha. Akkamitti laaptooppii ta'ee, deeskitooppiis ta'ee kompiitara kamillee banachuu akkamitti akka dandeessan, bantanii immoo itti fayyadamuu akka dandeessan isin barsiisna jechuudha. Kun hedduu isin fayyada jechuudha. Yookiin immoo barnoota digital marketingiitiifis karaa isiniif saaqa jechuudha. Inni dabalataan AI wal qabatee akkamitti AI fayyadamna? AI faayidaan isaa maali? AI nuti fayyadamuu qabnu immoo kamii? Akkamitti fayyadamna? Maaliif nu gargaara? AI aldureen nu barbaachisu maalidha waan jedhu waa'ee AI yookiin immoo artificial intelligence sirriitti baranna jechuudha. Sirriitti baranna. AI yeroo ammaa kanatti hojii nuuf salphisaa, yeroo keenya nuuf qusataa, jireenya keenya illee geeddaruu danda'a jechuudha. Yoo itti fayyadamne ta'aati. Maaliif AI jechuun gargaartuudha yookiin immoo waan sappoorti nu godhuudha, waan nu deeggaruudha, waan hojjennu irratti tokko diizaayinii hojjetoo taate immoo giraafiksii diizaayinii hojjetoo taate giraafiksii diizaayinii keessatti wanti tokko jenereetii gochuudhaan ni gargaara AI'n. Akkasumas viidiyoo adda addaa hojjennoo taate kontentii kireetariidha yoo taane yookiin immoo kontentii uumna yoo taate kontentii uumnee ittiin namoota barsiisna, namoota leenjisna yoo taate waan adda addaa hojjechuudhaan nu gargaara. Barataa yoo taane illee akkanatti sappoorti nu godha jechuudha. Kanaaf AI akkamitti fayyadamna? AI isa kamtu sirriidha? Kan fayyadamuu qabna? Kamtu AI yeroo hammaatti fayyadamne jireenya keenya geeddaruu dandeenya waan jedhu sirriitti wajjiniin baranna. Inni biraan viidiyoo editingii jechuudha. Viidiyoo editingii irratti viidiyoo editingii bilbila fayyadamuu dandeenya, akkasumas kompiitara fayyadamuu dandeenya. Kan nuti irratti xiyyeeffannu garuu bilbila. Namoonni hedduu dandeettii bilbila bitachuu bira ga'ee jira jechuudha. Amma akka biyya keenyatti namni baay'een dargaggoonni baay'een bilbila of harkaa qabu. Haa xiqqatu, istoreejii isaa guddaa haa ta'u, xiqqaa haa ta'u bilbila of harkaa qabu. Bilbila keessan fayyadamtanii akkamitti akkasiin viidiyoo editii gootan yookiin viidiyoo waraabdanii editii gootanii YouTube keessan irratti yookiin Facebook keessan yookiin immoo TikTok keessan irratti akkamitti maxxanfattanii galii argachuu akkasiin dandeessan viidiyoo editingii
bilbila fayyadamuudhaan akkamitti akka hojjennu isin barsiisna. Namoota fedhii qabdaniif immoo kompiitara fayyadamnee akkamitti ediitii akka nuti goonu akkamitti akka goonu sirriitti isin barsiisuu dandeenya. Ammaaf garuu xiyyeeffannoon keenya bilbila keenya qofaa fayyadamnee akkamitti geemii ilaalaa oolurraa yookiin fiilmii biraa ilaalaa oolurraa gara jireenya keenyaaf waan barbaachisu gara waan galii nu galchuutti akkamitti akkasiin dhuftan yeroo boqonnaa keessanii daqiiqaa qabdanitti viidiyoo muraasa ediitii gochuu akkamitti akkasiin dandeessan sirriitti barnoota viidiyoo ediitingii bilbilaan isin barsiisna jechuudha. Inni biraan onlaayin biizinesiidha jechuudha. Onlaayin biizinesii jechuun onlaayin irratti akkamitti biizinesii hojjechuu akka nuti dandeenyu sallee diiteelii gadi fageenya isin barsiisna. Akkasumas hojii tokko tokko akkasiin hojjetaniif isin deeggarra jechuudha. Barnoota kana hunduma isaa karaa telegiraamii barannaa jechuudha. Karaa telegiraam guruupii barannaa. Telegiraam guruupiin banamee jira. Achirratti tokkoon fedhii keessaniin warri beesii kompiitarii barachuu barbaadan waa'ee kompiitaraa gadi fageenya isin barsiisne kan isin fayyadu jechuudha. Kan isin amma fayyadamaa kan jirru isinillee akka isin fayyadamtan. Diijitaal maarkeetingii warri barachuu barbaadan diijitaal maarkeetingii zeeroorraa hanga isin waan tokko galii tokko argachuu dandeessanitti isin barsiisna. Akkasumas AI wal qabatee akka hanga isin sirriitti waa isa hubatte isin barsiisna. Viidiyoo ediitingii sana hunduma isaanii bifa salphaa ta'een bifa isinii galuu danda'uun isin barsiisna jechuudha. Barnoonni kun hundi isaanii tiyoorii bal'aa kan qaban osoo hin taane piraaktisii bal'aa qabu. Turtii nu gaafatu jechuudha. Hanga ta'e turuu nu gaafatu. Kana jechuun isteeppiidhaan yaalaa deemtu jechuudha. Har'uma namni tokko viidiyoo ediitingii yoo barsiisnu har'uma ka'ee namni tokko editara cimaa hin ta'u. Isteeppiidhaan tarkaanfataa deema jechuudha gara fuulduraatti. Sana booda yaalii keessa gara nama cimaatti dhufuun waan nu daangessu takka illee hin jiru jechuudha. Waan kanis akkuma kanaa jechuudha. Kanaaf namni fedhii qabdan karaa keessaa dubbisaa liinkii isaa koomentii irraa fudhadhaatii yaada keessan nuuf qoodaa. Barachuu warri barbaadan immoo ammuma otoo yeroon hin fagaatiin ammuma eegalaa boruu keessan miidhagfadhaa isiniin jenna. Karaa YouTube chaanaalii barnoota adda addaa isinii maxxansaa barsiisnee maxxansina. Achirraa viidiyoo sana fayyadamtanii jireenya keessan geeddaruu dandeessu. Itti fayyadama kabajama yaada keessaniif qabdan koomentii lanuuf ka'a. Akkamitti akka baratamuu qabu akkamitti akka wanti itti fufu yaada biraa qabaattan illee koomentii irratti yaada keessan barreessaa. Akkasumas karaa bilbilaatiin nu haasofsiisuu dandeessu. Itti fayyadama. Keessumaa ijoolleen keenya yeroon kun yeroo diijitaalaa waan ta'eef gara diijitaalaa kanatti koottaa waliin barannaa bultoo keenya waliin geeddarraa isin jechuun barbaada. Nagaan naa tura. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin wal agarra. Nagaatti.